Waggaa kuma sun akka xumurameen bineensichi qabamee seexanichi erga ibiddatti darbatamee teessoo adiitu dhaabbata. Teessoo adii kana dura bara Addaamii jalqabanii warri Kiristoositti namanne hundumtuu bara amma keessa jirru dabalatee warri Kiristoositti namanne Yesuus gooftaadha jedhanii warri namanne hundumtuu ka'anii xinnaan guddaan duuni isa sagee jiru laata bishaan isa du'ee horrachi keessa jiran hundumaan dhiyeessanii fidanii laatanii isa booda firdi teessoo adii dura dhaabbatanii firdi fudhatanii gara abidda barabaraa yookaan badiisa barabaraatti sokkan jedha. Kun du'a lammaffaa jedhama. Nuyi warri du'aa kaanee Kiristoos waggaa kuma jiraanne sun gara firdii sanaa hin dhannu. Bara waggaa kumaa keessa warri utuu namaniin du'an rabbashanii warri du'an yoo jiraatan akkasuma Kiristoositti namaniin warri du'an hundumtuu du'aa kaanii barcuma firdii dura dhaabatu. Maal fudhachuuf firdii abidda badiisa barabaraa warri maqaan isaanii macaafa jireenya namaaf kennu keessatti caafamee hin argamne hundumtuu xinnaan guddaan wal duukaa abidda barabaraatti darban jedha. Kanaaf dhuma waggaa kumaatti inni lammaffaa kanatu ta'a. Si wal warra ishee keessa jiru laatte bishaan warra isa keessa jiru